Assalaamu alaikum warahmatullahi. Bismillah, Alhamdulillah, Assalaatu wassalaamu ala Rasuulillah. Ammaa baad. Obboleeyyan kiyya arra qophiin tiyya waa'ee kennaa Rabbiin nama tokkoof malee addunyaa tanarratti abbaa keenya Aadam irraa eegalee hanga qiyaamaan dhaabbattutti nama tokkoof illee hin kennin nama tokkoof malee qabxii 10 waliin ilaalla. Kennaan duraa Namni Rabbiin dilii tee ta dabartee fi ta ganaallee sii araarame ja'een isa malee hin jiru. Kennaan lammaffaa namni Rabbiin Qur'aana keessatti isaan kakate isa malee hin jiru. Kennaan sadaffaan namni Rabbiin addunyaa guutuuf erge isa malee hin jiru. Kennaan afraffaan namni boojuun isaaf halaal taate isa malee hin jiru. Kennaan shanaffaan Bakka Jibriil gahuu hin dandeenye samii torbaffaa ol hanga Sidratul Muntaha hattaa namni deeme isa malee hin jiru. Kennaan jahaffaan namni dura qabriirraa kaafamu isa malee hin jiru. Kennaan torbaffaan namni shafa'aa guddoo guyyaa qiyaamaa san fuulduree Rabbiitti namaaf dhaabbatu isa malee hin jiru. Kennaan saddeettaffaan Namni dura balbala jannataa dhadhahu isa malee hin jiru. Kennaan sagalaffaan namni isa dura jannata seenu hin jiru. Kennaan kudhanaffaan namni Rabbiin mu'jizaa bara hundaa tan yeroo takkallee hin jijjiiramne kanneef isa malee hin jiru. Inninis kaatimul anbiyaa caalaa kalqii maraa kan ta'e Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam namni ergamaa Sayyiduna Rasuul mi'aan seena keetii qalbii too boojitee waa hundaa olitti.